Ayyee, kabajamtootaaf geggeeffamtoota keenya, ammaan tanatti interview V irra jirra. V gaafa jennu interviewma jechuu keenya walumaa. Jaalalaa fi kabajaan akka nu dhaggeeffatan qabna walumaa galatti. Ayyee, kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, akkam jirtu? Nagaan isiniif haa ta'u isiniin jecha, ani nagaa kiyya, nagaa keessanii isinii. Karaa social media kanaan wal baruurra yoo baanne, har'aani nama haaraa jechuun namni haaraan hin jiru, walumaa galatti namni namuma waan ta'eef karaa social media kana walitti dhufnee jechuu barbaadetanii, walumaa galatti namni keessanii isiniin jedha. Hojii babbareedaa kallattiidhaan simbira mana mana keessanitti isiniin biraan waan nama bohaarsu gahuudhaaf yaadnee turre, garuu akka tasaa hanqinni dhabamu. Waa'ee faan teenya midhaan beeloftee bishaan dhoowwattee nu jalaa turtee bultee jirti waan ta'eef nu of galchaa isiniin jecha. Walumaa galatti oduu yookanii fi qophiin irra qabannee isiniif dhiyaanne, akkuma kana dura waadaa isiniif galle, guyyaa tokko waadaa walii galle irratti fakkaata. Dhiifama. Waadaa isiniif galuu jirrutti hojii bobbo'aartii hedduu nama babbaree nama bohaarsu, nama babbareessu hin jedhu, bareedee waanan baheefanii nama babbareechu jechuu barbaade, bohaarsu jechuutti tasa. Kuni qophii Waan Ofii Show yookaan Waan Ofii Studio siniin jechuu barbaade. Waan kana share, like, subscribe gochuudhaan wantoota babbareedaa ganama ganama sa'aatii 4tti yeroo hundumaa simbira ga'u asirraa argattu siniin jechuudha. Kanaaf share, like, subscribe gochuu hin dagatinaadha. Kanaafiyyuu har'a tapha xiqqoo takka isiniif taphachuun barbaade. Taphaan jedhee tapha ijoollee taphata, garuu nuyi warra gurguddoodha. Dhiifama naaf godhaati. Sirba wayiitiin sin bohaarsuun barbaade isiniin jedha, sirba dhiyoo wayii baate. Ishiinis maal jetti seetanii? Hundi hin dhageenye jechuun hundi keenya iyyuu ni dhageenya, garuu isin bira hin geenye jechuu barbaadetan malee. Namicha wayitiitu beela'ee karaa deema natti fakkaate. Mandaratti goree maal jedha? "Qixxaan jira! Qixxaan jira!" Akka jaldeessaa aadaa jechaadha namichichi. Maaliif akka aadu hin beeku. Sanaan booda maal jedhe sisa? "Qixxaan jira! Qixxaan jira!" jedhee, "Wayyoo, nan du'e!" jedheen itti ol seenee erga argate booda tokkicha ceffate. "Takkaan si cira, si bukkeen jira" jechaa, "Abukaadee, firaafiree, si nyaadhetan koraasiree." Namichi kun beela fi miti. Maaliif jennaani, walumaa galatti qixxaa erga argate dura qixxaa gaafate, abukaadee firaafiree barbaada jechaadha waa bira. Beela hin qabu siniin jechuu barbaadetanii, walumaa galatti dogoggora nama of galchaa. Akkasumatti immoo na galcha. Mana keessanitti na galchaa hin jenne, na of galchaa hin jedhe malee. Ayyee, turtii gaarii.